2 jedha, nama ammallee wayta rafu fuuru yookaan dayfu, qaamni isaa kuni guutuun bishaan taha yoosuu dayfee jecha. Nama wanni akkanaa itti jiruuf du'aa'ii ajaa'ibaa ta Rasuulli keenna nuu himan, ta namni hedduu itti fayyadamee akkasumatti arge isiniif hima jecha. Sirraa wanni eeggamu maa inni ree? Share gootee, yoo duraan beeytellee gaariidha. Yoo duraan beeytellee namni hin beeyne haa baratu, share godhaa, waliif daddabarsaa, wal biraan gahaa, irraa fayyadama. Wanni ati naa kafaltu wayiituu hin jiru. Rabbiif jedhee sitti hima jecha. Nama meeqatu mana yaalaa dhaqee, mustashfaa yookaan hospitaala dhaqee, kiniinii hirribaa naa kennaa, hirribni na didee, halkan wayta rafu ammootuu hin fuuraa, dayfi na fudhataa jedhee meeqatu mallaqa gadi naqutti jira. Har'arraa mallaqa kee kiisa kaahadhuuti du'aa'ii ani siif himu kanatti fayyadami jecha. Dursa qalama qopheeffadhaa. Qalamaa fi waan itti barreeffattu qopheeffadhu. Hin dhageettaa miti? Qalamaa fi waan itti barreeffattu qopheeffadhu. Uf bira kaa'adhu jecha. Siif hima ani. Qomatti qabachuu yoo dadhabde, waytuma raftu du'aa'ii tana ufirraa yeroo 3, yeroo 4, yeroo 5, yeroo 7 qaraata. San booda gudii Rabbii agarta. Ajaa'iba agarta jecha, nagahaan rafta. Nagahaan rafta hirriba ajaa'ibaa kana ka duraan sodaattu, ka hirribni sin qabne, ka yaanni garagaraa wayta ati hirrafa jette sitti dhufu, ma'a salaama. Baay baay jettaan jecha, hirriba nagahaa rafta. Maarree du'aa'iin maal jetti? Du'aa'iin maal jetti? Hadiisa Bureeydaan odeesse keessatti Khaalid bin Waliid radiyallahu anhu wa ardaah Rasuula Rabbiitti himate. Yaa Rasuulallahi jedheen, maa anaamu leeylaa min alcaraq. Yaa Rasuula Rabbiiti oo ana hirribni nan qabu. Ani halkan rafuu hin dandayu. Hin fuuraa. Qaama kiyyatu na fuuraa. Hirribatu na didaa. Akkam godhaa jedheen Rasuulaan. Sii galee? Ifaan ifatti gaafate jecha, ani hirribni nan qabuu, hirribatu na didaa, ni fuuraa, akkam godhaa jedhee Rasuula gaafate Khaalid ibn Waliid. Rasuulli maal jedhaniirree? Du'aa'ii himaniif, akka inni nagahaan rafuuf du'aa'ii himaniif. Maal jedhaniin? Idhaa awayta ilaa firaashika, wayta gama firaasha keetii dhayxe, wayta siree gubbarratti ol baatee hirrafa jettee wayta qophooyte, faqul jedhi jedhaniin. Jedhi jedhaniin Rasuulli. Maal jedhaniin? Du'aa'iin isii tana kaa. Dhageeffadhu. Irra sii deddeebi'ee sii hima akka ati barreeffattutti. Maal jedhaniin Rasuulli? Allaahumma rabba samaawaati sab'i wa maa adallat wa rabba al-araadiina sab'i wa maa aqallat wa rabba shayaaxiin wa maa adallat kulli jaaran min kulli khalqika kullihim jamii'an an yafruxa calayya axadun minhum aw yabghii calayya axad cazza jaaruk wa jalla thanaa'uk wa laa ilaaha ghayruk. Hagatti matana, hagatti matana, Tirmiizitu odeesse. Hagatti matana du'aa'iin haganuma jettee yeroo 2, 3, 4 jettee nagahaan rafta osoo kiniinii takka hin liqimsin. Barreeffadhaa. Barreeffadhaa, osoo hiika ma'naa isii isinii hin himneen duratti isii barreeffadhaa. Allaahumma barreessitanii, Allaahumma, Allaahumma jecha, Allaahumma rabba samaawaati sab'i, rabba Assamaawaati sab'i barreeffattanii, Allaahumma rabba samaawaati sab'i irra isinii deebi'e. Wayta walitti qara'amu, Allaahumma rabba samaawaati sab'i jettanii irra isinii deebi'e. Ammallee Allaahumma rabba samaawaati, rabba samaawaati assab'i barreessitan na fakkaata. Irra deddeebitanii viidiyoo dhageeffattaniillee barreeffachuu ni dandeettan. Wamaa adallat kanallee barreessaa. Wamaa adallat afaan Oromooti yoo barreessitan qubeen zaan kun hin jiru. Wamaa azallat jecha, qubee zaan barreessitan. Wamaa azallat, qubeen dhaa afaan Oromoo keessa hin jiru. Wamaa azallat jettanii barreessitanii, wamaa adallat yookaan wamaa azallat jettanii barreessitanii, warabba al-araadiin jettan. Ammas warabba al-araadiin, dachii jechaadha. Warabba al-araadiin maaliif makhraja laaffise beetanii? Nama gariitu jechuu hin dandeenye. Maali araadiinan? Jedhee yaadutu jira waan taateef saniif warabbal araadiin, warabbal araadiin barreessitanii as-sab'i jedha. Ammallee as-sab'i walitti yoo dubbiftan, warabbal araadiin as-sab'i barreessitanii, wamaa aqallat, wamaa aqallat, wamaa aqallat barreessitanii, warabba shayaaxiin, warabba shayaaxiin, warabba shayaaxiin barreessitanii, wamaa adallat, wamaa adallat. Qupheen daa afaan Oromoo keessan jiru daa jechuun wamaa adallat jedha. Barreessa daan barreessa. Wamaa adallat, wamaa adallat barreeffattanii, kun lii kullii jedha. Kullii, kun lii, kullii, kullii, kulii miti, kun lii jechaadha. Kun lii, kun jedha barreessaa. Kun lii jaaran, jaaran, jaaran jedha barreessaa. Kun lii jaaran min sharri khalqika, min sharri khalqika kullihim jamiica, kullihim jamiica, kullihim jamiica. Ka itti aanu hoo, an yafruxa calayya axadun minhum. An yafruxa barreessa. An yafruxa, an yafruxa, an yafruxa calayya, alayya, alayya, calayya axadun minhum, axadun minhum أو يبغي علي أحد منهم، أو يبغي علي أحد منهم barreessitanii, عز جارك، عز جارك وجل ثناؤك barreeffadha. وجل ثناؤك ولا إله غيرك، ولا إله غيرك barreeffatanii, ولا إله غيرك. Irra isinii deebi'a, irra isinii deebi'a. Wayta walirratti qara'amtu, walirratti wayta dubbiftu, akkamit dubbifta? اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأراضين السبع وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، كن لي جارا من كل، كن لي جارا من شر خلقك كلهم جميعا، أن يفرط علي أحد منهم أو يبغي علي أحد، عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. Irra isinii deebi ammallee. اللهم رب السماوات السبع وما أضلت، ورب الأراضين السبع وما أقلت، ورب الشياطين وما أضلت، كن لي جارا من شر خلقك كلهم جميعا، أن يفرط علي أحد منهم أو يبغي علي أحد، عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. والله du'aa'ii tana namni hirribni si didu, namni halkan wayta raftu qaamni kee fuuru, ka halkan keessaa rifattu, du'aa'ii tana qaraate taanaani nagahatti tartiibe, nagahan hirriba nagahaa rafta. Maal jechuudha ma'naan isii, hiikni isii maa inni? اللهم رب السماوات السبع jecha, yaa Rabbii samaawaata torban uumteho, yaa Rabbii samaawaata torban uumteho jecha, Rabbii samaawaata torbaniiti ho. Afaan keenyatti akkasi, Rabbii samaawaata torbaniiti ho. Samaawaanni tun torba, sama'iin tuni torba. وما أضلت، وما أي ما تحت ظلالها jecha, Rabbii samaa'ii torbaniiti ho. Rabbii ammallee waan samaa'iin tuni gaaddiseessite, waan samaa'ii jala jiruuti ho jecha. Wanni samaa'ii jala jiru waa meeqare? Samaa'ii taan gubbarrallee tuuyyoo gubbarra jiraata, taan jala malaka jira. Samaa'ii nu olii tana jala ammootu nutu jira, bineensa garagaraatu jira, duumessatu jira. Rabbii samaawaata torbaniiti ho. Rabbii ammallee waan samaa'iin gaaddiseessiteeti ho jechuun waan samaa'ii gadi jiruuti ho jecha. ورب الأراضين السبع, Rabbii sama'ii dachii torban uumte ho jecha. Ammallee Rabbii dachii torbaniiti ho. Dachiin tuni torba, nullee dachirra jirra, tana jalallee dachii biraattu jira. San jalallee ta biraattu jira. Dachiin tuni torba jecha. Nuu gadi dachii jahatu jira amma. Waan achi keessa jiru, waan achi keessa jiraata Rabbii tokkichatu beeka. Maarree Rabbii samaawaata torban uumte hoo? Rabbii ammootu waan samaawaataa gadii harkaa qabu hoo? Rabbii ammallee dachii torbaniiti hoo? Wamaa aqallat jechaan wamaa hamalat. Rabbii ammallee waan dachiin torban tuni baatteeti hoo jecha. Dachiin torban tunuu waa baatteetiniin jirti, waan isiin qabdu Rabbitu beeka. Tana nuyyuu irra jirra, mukaa, dhagaa, beellada guutuun irra jira, tanu irra jiru tana hin agartan. Ta as jalaa hoo maaltu irra jiraa wanni irraa beeynu hin jiru. Tayyib. Wa rabba shayaaxiin jedhan ammallee. Rabbii shayxaanaati hoo. Shayxaanni kuni shayaaxiin al-insi wal jinn. Shayxaana ilma namaatii fi ka jinniillee qabata. Warra jallataa ilma namaa, jallataa shayxaanaa marayyuu qabata jecha. Wa rabba shayaaxiin wa maa adallat. Rabbii shayxaanaati hoo. Shayxaanni kuni ka namaatuu tahee, shayxaanuma kaaniyyuu tahee, Rabbii ammallee waan isiin jallifteeti hoo jecha. Shayxaanni kuni nama jallisa. Namni gariin ka si jallisutu jira. Jinniin si jallifti. Shayxaanni ammoo kararraa si balleessa. Rabbii waan kana guutuu harkaa qabdu hoo jecha walumaa galatti. Rabbii samaawaataa fi dachii harkaa qabdu. Rabbii waan samaawaata keessa jiruu fi waan samaawaataa gadiitii fi waan dachiin baattellee harkaa qabu hoo. Rabbii ammootu shayxaana ilma namaatii fi ammootu shayxaana jinniillee ka nama jallisu kana harkaa qabdu hoo. Maal tahi jecha? Kullii jaaran min sharri khalqika kullihim ajma'iin. Yaa Rabbi, ati na tiisi. Yaa Rabbi, ati na tiifadhu. Yaa Rabbi, ati na eegi. Min sharri khalqika kullihim jamii'an. Hamtuu uumaa keetii, badii yookaan cinqaa, rakkinna wanni ati uumte, wanni samaawaataa fi dachii keessa jiru, ka jedduu kana jiru namarraan gahuu dandayu, hamtuu jaraarraa yaa Rabbi na tiissii jechuu. Mee ma'naa isii haga gahu laala, hiika isii haga inni gahu laala. Kanarraa yaa Rabbi na tiisiya. Maal tahu? An yafruxa alayya ahadun minhum aw yabghii alayya ahad. Waan ati uumte kanarraa tokkichi rakkinna narraan gahuu, na rakkisuu, na cinquu, hisaabaa natti bahu, yaa Rabbi kanarraa na tiisii jetta. Azza jaaruk. Ee jabaate, ee ulfaate jechaa tikni kee, namni ati tiisite, namni ati ammootu isa eeydu jabaate jechaa, wanni isa rakkisu takka illee hin jiru. Wajalla thanaa'uk. Guddate jecha ammallee faaruun kee. Faaruun Rabbii keennaa ammootu guddoodha. Laa usni sanaa'an alayka jedhan Rasuulli kee, laa أو كما قال الرسول عليه الصلاة والسلام, ani faaruu ta'e ammootu akka siin maltutti si faarsuu hin danda'u jedhan Rabbiin, Rasuulli keenya عليه الصلاة والسلام. Rasuulan لا أثني ثناء عليك. Kanaaf وجل ثناؤك, faaruun keellee guddatte jettee du'aa'ii tana kadhatta. ولا إله غيرك, ammallee gabbaramaan tokkichi si malee hin jiru jecha. Tawxiida jecha. Du'aa'iin tawxiida uf keessaa qabdu guutuun isii du'aa'ii ajaa'ibaa ta'uu beeka. Nabiyallaahi Yunus gaafa nyaatame لا إله إلا أنت jedhee Rabbi qurxummii garaa bishaanii keessaa, garaa qurxummii keessaa, dukkana keessaa isa baase. Jecha kana qofa fayyadame, لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين jennaan Rabbiin rakkina keessaa isa baase. Kanaaf du'aa'ii tana akkanatti yoo fayyadamte hirriba nagahaa raftaa beeka. Hirriba nagahaa rafta. Itti fayyadama. Waliif dabarsa. Waliif share godha. Wanni ati kasaartu takka hin jiru. Nama heddutu rakkate. Nama heddu ka hirriba dhabee rakkataa jiru. Hin beeytan isin. Nama heddu, daa'imni, jaartiin, jaarsi hirriba dhabee rakkataa jiru heddu jira waan taate itti haa fayyadamu. Du'aa'iin ammootu du'aa'ii ajaa'ibaati. Hadiifni illee sadarkaan isaallee bareedaadha jedhan. Sadarkaan isaallee bareedaadha. Namni tokko ka mana haakimaa, manni haakimaa, manni yaalaa kiniinaan isa rakkiftu, kiniina hirribaatiin yoo nyaate daddafee hirribaan ka'u, isii malee hirribni hin qabu, akka badaa rakkata. Isii yoo liqimsee rafe dalagattuun ka'u. Du'aa'ii tana fayyadamee wallaahi nagahatti tare. Kiniina sanirraa nagahatti tare jecha. Dhaamsi kuni dhaamsa Rasuula Rabbiiti عليه الصلاة والسلام. Khaalid bin Waliidiin itti fayyadame jedhanii Rasuulli himaniif. Kanaaf obboleewwan kiyya, du'aa'ii bareedduu tana hordofaati itti fayyadamaa, barreeffadhaa, wayta raftan ammootuu qara'aa. Waan ajaa'ibaati du'aa'iin isiniin jedha. بارك الله فيكم. Mara keennaa nama ammootuu jecha ammootuu waan argetti fayyadamee. Ka hin beeyne ammootu barate, ka beeku ammootu gorsa saniin ammootu gorfamu Rabbi nu haa godhu. Nama ammootu haqa malee kijiba jala deemu Rabbi nu hin godhini. Alladhiina yastami'uuna alqawla fayattabi'uuna ahsana, warra gaggaarii jechuun Rabbiin waan jedhu, warra waayta waa dhagaheetiniin jedhe, oduu dhagahe ta kijibaa fi ta maalii olii gadi laaluuf fiiguu miti, jecha dhugaa qofa hordofuu jedhe. Warra akkasii Rabbi nu haa godhu isiniin jedha. Insha Allah share waliif godha, waliif daddabarsa. Viidiyoon kara daqiiqaa akkas 15 moo 16 akkasiin gaha, dhageeffadha, itti fayyadamaa isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Share walii godhuu hin dagatina.